Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi YouTube marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa nagaanan dursee sababni isaayyuu lammii fi YouTube kana akkasin subscribe naa gootanii nan barbaada jechuudha. Jecha lammiif jedhu waan fayyadamee fi natu beekaa wanta ta'eef jechuudha. Yoo waaqayyo jedhee boruudhaanii irratti nama gargaaruudhaa fi keessa koo mul'anni kuni bullaanidha jechuudha. Kaninani kana qindeessuu danda'e jechuudha. Yeroo tokko tokko egaa lammii kee buu harka dhabee humna dhabee karaa irratti gatamee gaafa argitu waan gootu kan dhabdu garaan kee wallalamee imimmaan kee xuroorfattee bira ni dabarta jechuudha. Bara dargaggummaa kee keessa jirtu keessatti himuu jechuudha. Karaa amma teekinooloojiin tole kanaadhaan ofiifis taatee akka nama gadde sanaafis gadditee qofa osoo hin taane gootee fi darbituudhaa fi karaan banamaa wanta ta'eef isa kanaaf lammii koo abjuu koo akkasinaaf dhugoomsitanii nan barbaada sinin jechuun jaaladha. Abjuun koo dhugoome jechuun immoo abjuun keessan dhugoome jedhee waanan yaaduuf jechuudha. Asumadhaanii akkasini subscribe naa gootan nan barbaada jechuudha. Keessattuu profaayilii nama geeddare kana argitaniittu gaafan haadha kana hargu jalqabaa kaasee jechuudha. Sadan kana akkasidha. Baay'ee garaan koo na waallalame wanta ta'eef dhugaan sinin jedhe subscribe naaf godha sinin jechuun jaalladha. Like naaf godha gatiin itti baasnu waan hin jirreef sinin jecha ergan ammana sinitti haasawee dhimma Ruutaa fi akkasuma immoo obboleessaa Abrahaam Deef jechuudha. Egaa deeggartoonni Ruutaa fi Abrahaamis kan isin jechaa jirtanii jabaadhu Ruutaa jabaadhu Abrahaam jettu gaa'illi immoo kana miti wal dhaggeeffachuudhaanii jechaadha jechuudha. Kan inni jiru wanti ishiin goote baay'ee na dabbareera. Ishiin isa deebisuuf kan taasiste ta'uus ni danda'a. Garuu immoo haala kanaan miti abbaa manaa fi haati manaan wal dhaggeeffachuudhaani jedhe jechuudha. Egaa amma iyyuu keessa Ruutaa kan bulee jiru xiiqiidha jechuudha. Inni maaliif akkana godha? Ani maalifan akkas hin godhu wanta jedhamutu keessa ishii bulee jechuudha. Xiiqiin immoo booda deemee gara lubbuu namaa balleessuutti iyyuu yeroo inni dhufu ni jira jechuudha. Ruutaan kanittiidhaan Abrahaam gara isheetti deebisuu dandeessi jedhee hani yaadu tokko dubartiin tokko dhiira baqa ati naaf hin taatu jedhee hala jedhe yookiin immoo dubartii biraa itti fidee akkamittiidhaan caaltee yookiin immoo of danda'uushii dhaabbachuushii agarsiisti jedhee ana akka kiyyatti kan ani yaadu of ta'uudhaan nama tokko qofa dhiira kamis fiduurraan dubartii kamis fiduurraan adda taatee akkamittiin akka dhaabbachuu dandeessuu fi dhala ishee akkamittiin akka guddifachuu dandeessu of danda'uun maal akka ta'e jabinni maal akka ta'e itti agarsiisuun jedha. Yeroo kana sinin jedhu Ruutaanii samuuna darbee qullaa Abrahaam waraabuun ishiidhaanii eeyyee nu gaddisiisteetti. Kana jechuun immoo Ruutaan hin miidhamne jechuu miti ammayyuu ta'eera taanaan jechuudha. Nuti shamarranidha. Gaafa pireediin keenya guyyaa 5 nutti dhufeeyyuu akkamitti eenyummaa keenya jijjiiree nama nu jibbisiisee boqochuu qophaa keenya ta'uu qofa nu barbaachisu hin beekne. Ji'a 9 garaatti baachuu jechuun immoo wanta haarawaadha. Meeshaa haarawaatu dubartii kana yookiin immoo dubartii keessatti hoomamee garaa ishee keessa jiraata. Wanta baay'ee ishee geeddaraa aarsuu danda'anii jibbisiisuu danda'anii gaafa kana ittuma siqee haala ishee fi amala ishee danda'ee Abrahaam kunuunsuu qaba ture. Garuu immoo hin dandeenye jechuudha. Akka fedha keetii ta'edha kan inni jedhee jechuudha. Achirrattis immoo dadhabbiin Ruutaas ni jira jechuudha. Lachan isaaniiyyuu gaa'ila isaanii akka diigamuuf karaa bananiiru jechuudha. Egaa Ruutaan gaafa egaa mucaa sanaa ilaalanii kan Abrahaam ta'uusaa fi adda baasuu isaanii irratti DNA nanga dhufutti kottu gara manaatti deebi'i jennaaniin lakkii dura dhugaanaafaa ta'uu jettee diddi malee
Abrahaam kadhateera gaafa sana qobaasaa ta'ee jechuudha. Kanas dagachuun hin barbaachisu. Haa ta'u malee immoo wakabuudhaan warra bukkee isaa ta'anii warra bukkee ishee ta'anii maaliif ati dubartii akkasitti kadhattaa? Maaliif ati akkas taata jechuudhaan gidduu gaa'ela kanaa galuun obboloonni akkasuma immoo hiriyoota warri jedhamanii cicciranii jechuudha. Hanga kanaatti xiiqummaa fi inaafummaadhaan wanti hundumtiyyuu ka'ee akka bababbadu taasisaniiru jechuudha gaa'ee. Amma Ruutaanii ishee abbaa manaa ishee qullaa waraabde jechuudha. Namoonni baay'eenis immoo lakki Ruutaan kana hin goone, Ruutaan kana hin hojjenne, ittuma amma qaballeessuu fi kan jettan ni jirtu jechuudha. Ruutaan otoo kana hin goone ta'ee istoop ani kana hin goone jechuu ni dandeessa. Ishiin ammayyuu asirratti iyyuu godheera taasiseera. Gaafa namni gara kootti isa deebisuudhaaf jedhee namoota biraadhaan ani isheetti araaramuu hin barbaadu naan jedha. Ani isaadhaanii jaalalaan qabee kottu jireenya keenyatu nuu caalaa, kottu mana keenyatu nuu caalaa jedheeraanii jettee jechuudha. Nuti garuu akka qosaatti isa shingootu viidiyoo argaadha kan turre. Yeroo ishiin akkas jettee wanti beenu hin jiru. Keessumatti iyyuu Daaniin mana ishee dhufuu hin qabu ture. Daanii jechuun cabaarbara, Daanii jechuun taasisi godhi rukuti kan jedhudha. Kun immoo egaa gatii akka ishiin baaftuudha. Argitanitti yoo ta'eera ta'e baay'ee akka laphee ishee cabee baay'ee wanti baay'een akka ta'e Abrahaamis achirraayi Ermeelaan dhiifama gaafachaa buziyyeen illee wajjiniin akka ishiin taatuu fi waan baay'ee gochaadha kan ishiin jirtu jechuudha. Maatiin immoo Ruutaa akkamittiin kun ta'uu danda'a? Maal jetteeti ati Ruutaa takkattiidhaan haasoftee akkana taasiste kan jedhan dubbachaa jiru. Isa ishiin kaleessa immoo dhaxxee wajjiniin ta'uu qabdaa jetteen hin argine. Ermeelaadhaanis immoo ati simmeetii Abrahaam qofaaf jiraattamoo jireenya jiraatta kan jedhamus ka'aatu jira. Wanti baay'een ta'aa jira jechuudha. Walumaan kan ilaallu ta'a. Haa ta'u malee akkamittiin kana gochuu dandeesse gaafa deeb jedhuuni jireenya koo irratti taphatee jiruu koo irratti taphatee mucaa ulfaa'ee ji'a 2 keessatti kan kun hundumtuu narra ga'ee yeroo sana homaa tokkoyyuu hin goone danda'eera baadheera obseera. Inni garuu achuma keessa jira, lafuma sana keessa jira. Inni maali kan jedhuun irratti hojii kana hojjadhe sirriidha jedhee wanti fudhadhus illee hin jiraatu jedhe jechuudha. Inni immoo beensila miti kan nam'u, beensilatti bishaantu nam'a. Bishaan immoo hin dhaamsa. Yoo inni akkas ta'e ati ganaa wanta biraa irratti qabsiisuu qabda wayii. Dhiirri immoo amala isaa keessatti inni dhiirota Itoophiyaa ho'aadha, waanuma xiqqoodha kan inni barbaadu. Dubartiin immoo hunda dandeessuudha. Wanta kennaa isinii kennametu jira. Isaan sossobdee gara manaatti deebisuudha kanati qabdu malee haala kanadhaan hin turre kana taasisuu hin qabdu. Abrahaam immoo baay'ee jaalala, baay'ee nama dhagaa. Atillee kaleessa illee hin beekta. Hunduma caala immoo kan si caala Abrahaamidhaan beeku hin jiru. Egaa kanii inni jechaanii too ture. Isheen immoo ani mukkaataa kana keessa hanga yoomittiin jiraadhaa gara koottis waan hin deebisu natti hin fakkaatu jettee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf alnaan galwana jechuun Ruutaan humti Abrahaamidhaan akkamumatti ofitti deebistee ji'oota abbaa manaa ishee lakkoofsee dubartii biraa qaama dubartii biraa baree aammachuu dhungachuu baree akkamitti akka isheen ofitti deebisteetuma wajjiniin jiraachuudhaaf karoorfatte anaaf naaf hin galu. Har'a yoo Abrahaamii fi Ruutaan walitti deebi'aniiru ta'e boruu wanti kuni deebi'ee hin uumamu sobaadhaa wanti jedhamuuf tokko illee hin jiru. In ta'a boru hin uumamu boru jechuudha. Borus immoo rakkoo guddaadha jechuudha. Kuni barbaachisaa miti wanta ta'eef Ruutaanii ukkaata kana keessaa bahi of dhaggeeffadhu. Mee namnumti inni Ruutaa jedhu asiin bahee achiin bahu kuni aatas gabbaa'u siin jechuu jaalanna. Dhugaa dubbachuudhaaf jabina kee dinqisiifanna baay'ee jechuudha. Atis balleessiteetta, Abrahaamis balleesseera. Amma fakkeenyaaf Abrahaam yoo 75 balleessee Ruutaan 25 balleessiteetti ta'e walitti dhufee balleessan jedhama jechuudha. Galeera. Kanaafiyyuu kadhadhaa fi walitti haa deebi'anidha. Isheenis immoo egaa wanta baay'eedhaan jechuudha egaa hin beekne wanta ta'u jechuudha. Inni biraas immoo jechuudha hawwii fi seedoo jechuudha. Hawwii fi seedoonii kaleessa anaanii baay'ee na jaalataa. Akkasumas illee imaan dhuftee mana keessaa haala sanadhaan bahee yeroo darbe immoo ayyuu faana biraankii godhanii turanii. Biraankii yeroo godhanitti immoo Sumayyaan dhufteennaan akkamittidhaan jettee dubbachaa turte
isa kanaafi ani mucaan garaa qabaa isaatu na ulfeesse waan baay'eetu gidduu keenya tureettee asitti nagattee galtee ayyaana abbaa kootii jechee waamaa turte ayyaana abbaa isheetii jechuudha. Maaltu akka ta'e ayyaana abbaa garuu hin beeknu nuti. Haa ta'u malee yeroo inni dhufutti maalan ta'a jettaa akkamidha yeroo barbaadde baate yeroo barbaadde galtaa maanni isa garaadhaan qabaa isa jettee odeessitu immoo dhibeenuu singeessaa hospitaalatti sin ilaalchisa jennaani lakki jettee maal garaatti baattee too jirta abbaa barbaadde kan akka barbaadde taatee jechuudha. Awwiin garaadhaa qabdee dheeyyaadhaan maaliif jennaan madhuma ishee laxxafamaadhamtu tokko waan irra jiru hin fakkaatu jechuudha. Mucatti nama dhuftee immoo seedoodhaaf akka taatedha jechuudha. Qalbii qabdii yaada qabdii jechaatoo jira jechuudha. Baazawee jechuudha. Zeedoon asirratti dubartoonni ati fuutuu yeroo jalqabaa jechuudha wanta ji'a tokko ji'a lama natti fakkaate amalli isaanii haddadha tasgabbiin isaanii haddadha. Akkana baanii akka eddatti galateeffattee booddee jechuudha ibidda kan isaan qabsiisan wanta ta'eefi suuta jedhii galateeffachuudhaan dura siin jedha dubartoonni bara kana ibidda uffataniiruun siin jedha. Miskiin shamarree biyya arabaa duwwaadha ishii baatee aduuna kana ishii baatee qilleensa argine yoo fuutan shamarree biyya arabaa fuudhaan dhaamsa goote isin jechuu jaalladhas madhaani. Haa ta'u malee egaa isheenis annan jiraadha maallan ta'a ani garuu manatti hin deebi'uun jettee jechuudha inni immoo sifan kireessaa manaan baasettee manaan baasuu abadanii ishiin amala qabeettidha arraban jajjartu hin ariifattu jechuudha. Isa kana isin jechuun jaalladha akkasidha fayyaa nagaa naa ta'aati akkuma isin jedhe immoo subscribe like naa godhaa isin jedha.